Taphni guutuu Itoophiyaa marsaa saglaffaan guyyoota 10 magaalaa Jimmaatti dorgomaa ture olaantummaa naannoo Oromiyaatiin xumuramee jira. Hirmaattonni naannolee fi bulchiinsa magaalota irraa dhufan dorgommiin kun milkaa'aadha jedhan. ውድድሩ ለወደፊት ሀገር ተረካቢ ትውልድ ተተኪ ምርጥ ስፖርተኞችን ከማፍራት አኳያ dorgommichi ispoorteessitoota jajjamoo biyya bakka bu'an baasuuf gahee olaanaa qaba. Turmaata magaalaa Jimmaatti dabarsineenis nageenya, miira obbolummaa fi jaalalaatiin dabarsini. Hawaasni magaalaa Jimmaa akka itti keessummaa simatan itti beeku. Baay'ee milkaa'aadha jedhee ibsuun danda'a. Ministeerri muummee bu'uuraalee ispoortii irratti hojiin eegalan abdachiisaadha. Kun cimee itti fufuu qaba. ለ9 ዓመት በዓለም አካሄዳችን ትልቅ ቁጭት ሊሰማን ይገባል akka biyyaatti dorgommii kana waggaa 9f qopheessuu dhabuu keenyatti gaabuu qabna sababni isaa ispoortiin amala isaatiin hawaasa walitti fiduu tokkummaa cimsuuf bu'aa waan qabuu fi kuni waggoota darbaniif bu'aa hedduu dhabsiisee jira amma deebi'ee dorgomuu isaatti baay'ee gammadeera አብሮነትን አንድነትን ከማጽናት ጋር በተያያዘ ispoortiin nageenya fiduuf walitti dhufeenya cimsuu fi obbolummaa jabeessuuf carraa uumaam duudhaa olompizimii keessaa wanta nu badde iddoo nyaataa dirree ispoortii fi iddoo bultiittiin walitti dhufeenya uumamu keessattiin muuxannoo akka walirraa fudhatan taasisam kun dorgommii kanaan guutummaan mul'ateeran jedhama. Dorgommii kanarraa muuxannoon naannoon itti aanee qopheessu argatu hedduutu jiraas jedhan. ስፖርታዊ ጨዋነት ደግሞ በጣም ወሳኝ ነው muuxannoon Oromiyaarraa fudhatamuu qabu hoggansi walitti dhufeenya cimsee xiyyeeffannoon kennamee fi karaa nagaan eegalamee akka xumuramuuf qindoominni ture fakkeenyummaa guddaadha. Karaalee walitti dhufeenya sabaa fi sablammootaa cimsan sochii ispoortii hundaa qopheessuu, daawwannaa gaggeessuu fi kanneen biroos barnoota guddaa irraa fudhatamuu qabudha. የከተማው ነዋሪ ህዝብ አቀባበል በየአረፍንባቸው ሆቴሎች የመመገቢያ ቦታ አካባቢ የምናያቸው magaalaa Jimmaa erga geenye eegalee haalli hawaasni ittiin nu simatee fi nu keessummeesse adda ture milkaa'ina dorgommichaafis hawaasni fi qindeessitoonni gahee olaanaa baatanii jiru. ከኦሮሚያ ክልል ከጅማ ከተማ ቀጣይ አዘጋጁ መውሰድ አለበት ብዬ የማስበው ሁለት ነገሮች ነው። አንደኛ ከፋሲሊቲ ጋር የተያያዘ ጉዳይ ነው። ጅማ ሁሉም ስፖርቶች ማከናወን የሚያስችል አማራጭ marsaa ittaanuuf naannoon dorgommicha qopheessu naannoo Oromiyaa fi magaalaa Jimmaarraa muuxannoo gurguddoo lama fudhachuu qaban jedha. Tokkoffaan bu'uuraalee ispoortiin kan wal qabatu magaalaan Jimmaa gosoota ispoortii hundaaf dirree qabaachuu argeera. Yuunivarsiitii Jimmaa fi iddoowwan biroottiin dirreewwan dorgommii gurguddaan al tokkottiin taphoota garaagaraa keessummeessan jiraachuu argeen jira. Lammaffaa duudhaa olompizimii wal qabatee ispoorteessitoonni iddoo tokkotti waliin nyaachuu, waliin shaakaluu, waliin barachaa deemuuf carraan uumamuu qaban jedha. Hoteela tursiisuurraa walitti isaan fiduun mandara tokko keessaa akka turaniif haala mijeessuun barbaachisaadha. Hawaasni magaalaa Jimmaa akka gaariitti dorgommii kana keessummeessee jira. Galata guddaa qabnaafis jedhu. ትግራይ ክልል አሁን ከኦሮሚያ ክልል ብሎም ከጅማ ከተማ የሚወስዳቸው በጣም ብዙ ነገሮች ይኖራሉ ብዬ አስባለሁ። dorgommicha itti aanee kan qopheessu naannoo Tigraay, naannoo Oromiyaa fi magaalaa Jimmaatirraa waa hedduu fudhachuu qaban jedhee yaada. Rakkoolee turan adda baasuudhaan irratti hojjechuu qabu. የመጡትን እንግዶች ምን ያክል እየተንከባከበ እንደቆየ በእኛ ስፖርተኞቻችን ያረጋገጥነው ጉዳይ ነው። ስለዚህ እውነትም ጅማ ፍቅር ነው። ጅማ የአብሮነት hawaasni Jimmaa uummata jaalalaati fakkeenya waliin jireenyaati magaalaa rakkoo nageenyaa tokko keessatti mul'anneedha. Oolmaa isaanii kanaaf maqaa waajjira dargaggoof ispoortii mootummaa naannoo Amaaraatiin galatoomaan jedhaani. በአማራ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ወጣቶችና ስፖርት ቢሮ ስም እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።